Nagaan isiniif haa ta'u. Kiristoos Iyyasuus karaa fayyinaati. Obboleessa kiyyaaf obboleettii kiyyaa, Yesuus Kiristoos ol waaqarraa gara biyya lafaatti kan inni dhufeef ilmaan namootaa jannata haa galaniif. Maaf jette yoo jette, olii dhufuun isaa Yohaannis boqonnaa 8:42 irratti anoo abbaa keessaa ba'ee dhufee as jira. Inni olii dhufee gara biyya lafaatti gadi bu'e Iyyasuus Kiristoos jedhama. Natti hin dhufatinaa kan biroo isinii dabala. Suuraa 3:49 warasuulan ilaa banii Israa'iila anni qad ji'tukum bi'aayatin min rabbikum anni qad ji'tukum bi'aayatin min rabbikum an dhugumatti milikitaan rabbii keessan biraa dhufe jedha. Eessaa dhufe? Rabbi bira. Lizan obboleessa kiyya inni olii dhufee ilmaan namootaatiif fida'aa ta'ee cubbuu ilmaan namootaatiif du'a moo'atee ka'ee amma abbaa mirga jiru Kiristoos Iyyasuus jedhama. Deebi'ee kan dhufu warra maqaa isaatti amanatan hundumaa fudhatee gara jannataatti kan gashus Kiristoos ilma Rabbii qofaadha. So maal naaf wayyaree yoo jette Iyyasuusin amani jireenya bara baraa argatta, jannata galta. Wallahi isaa yoo hin ta'in, yoo akka kanan ta'in jannanni hin yaadamu. Bara Kiristoos Iyyasuus dura ilmaan namootaa karaa seeraa fayyuu turan, bara kanatti immoo karaa Kiristoos qofaadhaan namni jannataan qophaaya, cubbuu addaamis ofirraa ni cata. Kanaas aman hin fayyita. Shalom. YouTube kana subscribe godhaa, TikTok isin immoo copy link godhaa. Eebbifamaa nagaan isiniif haa baay'atu.